Garaatu waliif ho'a wal bira dhaabbata tokko yoo cooqamu dafee wal falmata ilmaan abbaa tokkoo dubbinis loqodaa utuu iji boo'uu morma ulitaalee akkamiin ragada kanatu nuuf galee isiniifis galee dachaa hojii keessanii hanin godhu balee uumaanis galmeessee karaa isiniif tolcha ilmaan keessan nagaa fayyaa isiniif bulcha mana waaqaa ijaaruuf xiiqii fonneffachuu teessanii indaallimii obbolaan rakkachuu amantaan hin qoonne tumsaa sababeessuu dhugaadhaan gootanii hin goone fakkeessuu hin daganne ani nagaa isin gaafachuu oduun isin qabee nagaa akka dagachuu akkam jirtu saba dhiigaan tokko oromoodhaanis oromoo kam tokko baga nagaa tatanii nagaanaaf jiraadhaa waliin bara quufaa raagaa harri filadhaa akkoof akaakaa argaa yoo kaakidii dhalootaaf kan keessanii hin ta'in kan bilii golgee ebba keessanii dukkanni ifu isin hin argatin gooliyyuu kan biifu afaan dhalootaatiin nuun akka kadhannu afaan oliif ofii keenyaa nuun akka sagannu walitti qabnuu fi gargaarsa ijaarsaa galatoomaan jedha warri taatana harsaa nama jechi jedhu durii isaan turre adiidha gurraacha inni kaanis burree jedhameetu yaadin nuti uumaa miti ilbiisonni turre kanneen akkamiti keessatti nu arge gaarii godhe uumuu fi uumamni kun immoo galata akka himuu fi jechoota gumaacheef galata dubbatuuf aangoo itti laate maalummaa isaa hubatuufi nuti biyyoo turre biyya boca hin qabne teessuma callabboo argamuu iyyuu dhabnee jechaan nurraa aree dachaa lagaa buusee kaan immoo ol deebisee manii isaatti kuuse kun hundi qabsoodha qabsoo argamuu keenya bu'aa akka qabu nuuf ibsa abbaan keenya namatu baay'atee saba bal'aa ta'ee sabni immoo baay'atee sabaaf saba ta'ee sabni dhiiga tokkoo kunoo waliif fira walitti iyyuu yaadu iyyuu shira afaan walii beekee mana waaqaa ijaara isa wal mufate waliin ta'a araara nutis gammanneerraa amma mana argannee aadaaf afaan keenyaan faarsuudha gammannee jannata waaqarraa arguudhaaf dhamaana lubbuu keenya sorra kan fuune himaanaa lubbuun kan waaqaati eenyuyyuu hin to'atu deemuuf yoo kaatellee eenyu hin mo'atu wallaansoo yoo qabanii deebisuufi nama jaallatanis deebi'anii deebisuufi tasa yaalamu kun aangoo waaqaati kan hundumtu beeku waanuma qaati kanaaf abdii qabde lubbuun keenya dhugaa abdii lubbuu keenyaa kadhachuu eegaa jireenya lafarraa ishee muraasattuu rakkinaan kan guute achuma keessattuu kan biraatu jira isa bara baraa achi lolli hin jiru nageenyaaf araara achi tobdatame lubbuu keenya kanaaf iddoon nuuf qophaa'ee anaafis isiniif jireenyicha sana egaa akka argannu hubannaaf ogummaa waaqni nuuf haa kennu galatoomaa.